Kabajamaa goota keenya Haacaaluu Hundeessaa yuutuubii irra dhaggeeffattu. Galatoomaa jechaa jira. Nagaamaa sagaleen koo isinitti. Nageessu. Fireezar sii deebisaan jira. Akkam jirtu? Nagaa keessanii. Sagaleen yoo dhaga'ame mee tokko tokko naa barreessaa. Ayyee ulfaadhaa. Ulfaadhaa galatooma. Guddaa Oromoo tokko jabaa Oromoo tokkoon har'a galateeffachuu barbaada. Kanaan durallee waa'ee isaarraa haasa'een ture. Har'as magaalaa Finfinnee keessatti sagantaan addaa tokko waa'ee doktora keenya kabajamaa hangafa qabsoo keenyaa artii Oromoo kan ta'e Dr. Alii Birraa. Egaa yeroo baay'ee diinonni Oromoo du'a isaa hawwanii nagaadhaan fayyaa ta'ee biyya Tarkiitti wal'aanamee Istaanbuliin ture. Amma nagaan gara biyyaatti deebi'ee jira. Waaqayyoo isa hundumaa kana godheef galanni guddaan isaaf haa ta'u. Waaqayyoo galateeffachuu barbaada egaa. Dooktar Alii Birraan akkasitti gaafa ilaallu salphaa fakkaata. Garuu nama qabsoo Oromoo keessatti afaan Oromoo keessatti waan guddaa uummata Oromootii buuseedha. Har'a harkarra jirraa of biraa qabna waan ta'eef waan tokko nutti hin fakkaatu. Namni kun yeroo dheeraadhaaf dhukkubsatee amma immoo nagaa fayyaa ta'ee gara biyyaatti deebi'ee jira. Warra isa cinaa dhaabbatee isa wal'aansisee keessumaa abbaa qabeenyaa Muraad yookiis yaadataa baay'ee baay'ee isa galateeffachuun barbaada. Hojii inni hojjechaa jiru Muraad waan salphaa miti. Waaqayyoon qabeenya isaa irratti qabeenya isaaf haa dabalu. Kinoo abbaa keenya hayyuu keenya gara Istaanbulitti geessee wal'aansisee gara biyyaatti deebisee jira. Sagantaan galataa har'a magaalaa Finfinneetti qophaa'ee jira. Artistooti baay'een kan irratti argamanii. Anillee qaamaan achitti yoon argamuu baadhe bakkuman jiru kana taa'ee obboleessa keenya yaadataadhaaf galata galchuun barbaada. Qabeenya kee irratti Waaqayyoon qabeenya siif haa dabalu. Qabaachuun ala kanoo akkasi. Namni tokko akkuma sirba Dr. Alii Birraa keessatti barumsi kee yoo biyyaaf hin taane qabeenyi kee yoo sabaaf hin taane gatii tokko hin qabu. Har'a yookaan iftaan yookaan waggaa 1 waggaa 2 waggaa 3 booddee biraa deemta waan ta'eef yeroo qabanitti uummata ofiitiin waan bareedaa hojjetanii uummata ofiitiin waan gaarii hojjetanii keessumatti immoo warra qabsoo Oromootiif dadhaban warra akka Dr. Alii Birraa fa'aa qabsaa'ota baay'ee jira. Nama isaan gargaaru hin qabne kana gargaaranii wallaansisuun ogummaa guddaadha. Wanti kun kennaa waaqa biraa namaa kennamu malee akkasumatti mana barumsaarraa waan argatan miti. Kennaan kun immoo abbootii qabeenyaa keenya kinoo kan akka yaadataa fa'aa obbo Dinquu fa'aatiif kennamee jira. Oromoon abbootii qabeenyaa isaan duwwaa miti baay'ee qaba. Garuu kan Oromoodhaaf dhimman kan Oromoodhaaf rakkatan kan qabsaa'ota Oromootiif dirmatanii namoota muraasa duwwaadha. Kanaaf bakkuma jirtanitti jiraattanii amantaa itti amantanitti amantaa musliimaa, kiristaanaa, waaqeffataan hundi keessaniyyuu namoota akkasiitiif du'aayii godhaa fi bakka teessanitti, bakka raftanitti, bakka rahaa gootanitti, barcaa gootanitti, waaqayyoon kadhattan hundumaatti namoota akkasiitiif du'aayii godhaa fi isiniin jechuudhaaf. Baay'een sitti gammadee jira. Yaadata baay'ee galatoomi ulfaadhu. Egaa laayifii yeroo baay'ee gaafan akkasitti haasa'u nan saalfadha. Namoota gurguddaa faatu seenatuman ilaalu waan ta'eef hammanuman jedhaan isaan sagantaa kootti gaamma akkuman footoo gidduu kana isinii maxxansaa jiru. Magaalaan jiru mana hin jiru iddoo biraan jira waan ta'eef sagantaa qopheessee isinii dhiyeessuu hin danda'u torban lamman as dhufu kana asumarraan dhaamsa koo dabarfadha. Kabiraan waan biraan jechuu barbaade waa'ee akkaataa itti gargaarimsa sooshaal miidiyaa kana keessumatti dargaggoota yeroo baay'ee naamusa cabsaa jirtu. Waan ilma Oromoo tokkorraa hin eegamne kashalabbummaa adda addaa kanan baay'ee argaa jira waan ta'eef kana callisee bira darbuu hin barbaadu. Isinitti himuun barbaada. Waan akkasii gootan yookaan nama mataa gadi qabsiisuu hin dandeessan waan ta'eef kashalabbummaa hin taane aadaa hin taane Oromoon ijoollee kabaja safuu qaba daa'ima kabaja ijoolleen amma achi ol kaka'aa jirtu tokko tokko garuu kabaja akkasii kana hin qabdan. Kabajaan kun ani Oromoodha ofiin jedhanii naamusa cabsuun kabajaa cabsuun hin ta'u. Namni piikchara tokko gaafa footoo maxxanfatu of agarsiisuu duwwaadhaaf otoo hin taane durii iimeeliidhaan walii ergitaa maatiidhaaf footoo piriintii gootee poostaa keessa keessee ergitaa. Amma garuu addunyaan kun bakka tokkotti deebi'ee, social media irra namni footoo isaa, maatii isaa gaafa kaawwatu, maatii isaatiif jecha namoota isa deeggaranii fi namoota yeroo dheeraa waliin agarreef ka'a. Namoonni achi jalatti dhuftanii garuu waan hin taane barreessanii baay'ee nama gaddisiistu. Utuu biyya kana ta'e, biyya qaroome keessatti sexual harassment waan akkas akkasiitti adabbii keessa galtu. Ijoollee xixiqqoo, ijoollee waggaa 7 yooti footoo maxxansite na fuusisi jedhu. Waa'eedhuma fuudhaa duwwaadha. Soddaa taana ijoollee waggaa 10 fa'a. Umuriin isaanii ga'anii yoo na fuusisi jedhan, it's okay, waama jirudha. Garuu ijoollee waggaa 10, jaarsi guddaan, namni waggaa 30, namni waggaa 25, safuu cabsitanii na fuusisi. Kan koo duwwaa irratti min kunan ijoollee namoota baay'ee irratti argaa. Namni baay'een kanaaf ijoollee isaan maxxansu akka waan dheebuu durbaa qabdanii yookaan durbi biyya lafaarra hin jirre ijoollee xixiqqoo hawwitu. Kun sirrii miti. Biyya kana keessatti baay'ee nama mana hidhaa galta waa'ee kana irratti. Sexual harassment, children abuse waa jedhama, waan hin taane ijoollee irratti hin barreessina. Footoo ijoollee keenyaa gaafa maxxansinu, keessumaa nan koo duwwaa miti, namoota baay'ee irratti argeera. Dhaxxanii jalatti gaafa waan hin taane barreessitanii isinirraan eegamu. Safuu cabsuu jedhama kun. Aadaa Oromoo keessas hin jiru. Waggaa 16, 18 ga'anii na fuusis yoo jette, it's okay, wama jirudha immoo. Aadaan Oromoo immoo abbaatti akkasumatti na fuusis jedhanii social media irratti barreessu otoo hin taane, jaarsummaatti ergatanii akka aadaa Oromootti intala keessan hin fuudha jedhanii namatti ergu malee, akkasumatti social media jalatti adeemtanii footoo ijoollee xixiqqoo jalatti waan hin taane hin barreessina. Kanarraatu of qusattanii baay'ee bareedaadha. Warra amma ijoollee hin qabne isinitti hin dhaga'amu. Gaafa mucaa keessan irra ga'u maal, ijoolleen kan dhalattuu fi dhalatteedhuma heerumuudhaaf miti. Biyyaaf hin taati, hayyuu taati, dooktora taati, biyya bulchiti. Kanaaf hawwaafi. Kana hawwaafi. Umurii keessaniin naqaati, umurii barbaaddadhaati na fuusu jedhaa malee, aadaa Oromoo isin cabsaa jirtan kana kun, ijoolleen xixiqqoo waan akkasii kan amma Facebookii keessa galanii barreeffama isin barreessan kana gaafa arganii uummata ofii deebi'anii tuffatu. Ijoollee xixiqqoodhaan akkasiin jedhamu. Waaqayyoo siif haa guddisu. Yoo commentii gochuun barbaanne immoo dhiisii bira darbi. Kanaaf waan akkasii irraatu of adabattanii baay'ee natti tola. Senti Maatiyaas Guddinaatu kanaan dura akka jechaa ture, yeroo sana hin beekun ture. Amma gaafa narra ga'uun argee adaba godhadhaa. Adaba godhadhaa. Eenyummaa keessaniif, Oromummaa keessaniif jecha adaba godhadhaa. Kanuman isinitti himachuu barbaada. Ijoollee maaliif afaan Oromoo hin barsiistu jetta. Akkamitti ijoollee afaan Oromoo barsiifna? Isinoo waan hin taane dubbattu. Kan agartee ijoolleen akka guddattu barbaadna. Biyya kana keessatti waan akkasii kun safuudha. Ijoolleen akkas hin dubbattu. Yooduma waa'ee heerumaallee kakaaste, waggaa 18 yoo ga'an malee ijoolleen waan akkasii dhaga'uullee hin barbaadan. Adaba godhadhaa isiniin jechuudha. Footoo gaafa maxxansinu, footoo keenya gaafa achirra kaawwannu, namni maatii isaa fa'aa ilaalee, firoota isaa ilaalee, hiriyoota isaa ilaalee kaawwata malee akkasiin nama jala deemtanii dhuma waan hin taane maxxansitaniif miti. Kana isitti dhaammadha. Ergaan koo seen lammanuun kana. Obboleessa keenya Yaadataa, ammas irra deebiseen si eebbisuu barbaada. Waaqayyo si haa eebbisuu, horii bulii, ulfaadhu, galatoomin siin jedha. Yeroo biraa immoo sagantaa biraatiin walitti deebinaa. Sirba Haceetiin nagaatti isiniin jedha. Waan biraa wanti irraa dubbadhu hin qabu. Ka biraa waa'ee namoonni baay'een irraa haasa'aa jiran waa'ee uummata keenya, uummata Wallooti. Waa'ee uummata Walloo kana furmaanni isaa bakkuma tokkotti jira. Furmaanni isaa qawweedha. Qawween eenyu bira akka jiru beeknu, iddoo akkasii dhaqa, waraana akkasiitti makama, kana godhaa jennee anas taa'ee nama gorsuu hin danda'u. Dhaqaati Waraana Bilisummaa Oromootti makamaatii roorroo kana ofirraa ittisaa jedhee ofii kooti as taa'ee nama lolatti erguudhaaf duris godheen beeku, ammas hin godhu. Garuu furmaanni isaa eessa jira? Deebii isaa isiniif anniisa. Hayyee, baay'ee galatoomaa. Ammas waa'ee ijoollee xixiqqoo kana irratti deebi'uu barbaada lama. Ijoollee waggaa 16 olii, ijoollee guddatte, ijoollee umuriin isaanii ga'an yoo jettan rakkoon hin jiru. Ijoollee xixiqqoodhaan garuu, ijoollee waggaa 8, ijoollee waggaa 10, ijoollee waggaa 7, namoonni gurguddaan na fuusisi gaafa jettanii safuu Oromoo keessa hin jiru. Oromoon ijoollee xiqqoo hin heerumsiisu. Kuni sarummaadha. Sareedha, ijoollee xiqqoo, ijoollee xixiqqootti kan wal fuutu waan ta'eef aadaa Oromoo hin cabsina. Safuu Oromoon cabsinaa. Ijoollee waan akkasii kana gaafa agarte kan koo duwwaayyuu miti, ijoollee biraa sammuu isaaniitiif bareedaa miti isiniin jechaan jira. Kana gaafa jennu dhaabbattee aftii ijoolleen hin heerumtuu jechuu koo miti. Gaafa umuriin isaanii ga'an gaafadha. Aadaa Oromoo sirriitti qoradhaatii, Oromoon ijoolleedhaaf kabajaa qaba. Ijoolleef ulfina qaba. Ijoolleedhaan akkas hin jedhu. Yoo waan jettan hin qabdan taatanii dhiisa, bira darbaa. Kanumaan isitti dhaammadha. Nagaatti.